Kanaaf kan nama lama keessaatii gidduu kana ayyaana irraa kanaaf yeroo wal lolan dhageenye sirbaanii kan isaan walii deebisan mee takke kan isheen. Akkasitti ollaa keenyaa tokko. Alaafoo muree nyaataa cooma isaa muree beela manni isaa 1500 nyaataa durgoo isaa malee hona manni isaa 1500 nyaataa durgoo isaa malee hona manni isaa kanaaf ayyaana waggaa foon malee ollaan mana lakkisaa. Foon kiiloo guutuu hoteelaa baree garaacha kan koo kan shiroon gubu eenyuun naa baree ayyaadee ayyaadee anis na yaade nyaachuuf coomuma waadee yaa qoonqicha koo ofii nyaattee natti hin deeminaa sarkaraaftee. Ittiin jettee abbaa manaatiin. Jennaan inni immoo boorsaan duwwaadha fakkaata isheen rakkoo isaan beektuu fi gara qircaa dhaqeeti. Jaartiin koo naa gamte shiroo silaa nyaattu foon ija isaan baattu ishiin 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 maal leencaa ishiin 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 leencaa ishiin jennaan maaloo yaabbaa qircaa garaacha kan dhibbaa liqiilee naan laattu gad baatee na eegdi. Maal koon biteen gala anoo ciistaa kana maaloo dafii murii maaloo gurbaan ana yaaddoo guddaan qabaa jedheetu garaacha fudhatee manatti galee jechuudha. Isheen immoo akkasitti. Ollaan kee hoolaa qalaa gariinis lukkuu qalaa garaacha guurtee fiddi ati adeemtee qeeraa jalaa amma daafii. Qodichumaan fudhadhu deeminarraa amma daafii qodichumaan fudhadhu deemamarraa. Jennaan akka deebisee mindaan koo baasii ji'a walnaan ga'u kam nyaadhee kam hambisee baankii kaa'u shirooyyuu nyaachuun egaa giddii dhakaa liqeeffadhee bor maalittan liqii dhaqaa kanaaf egaa egaa kanaaf egaa kanaaf egaa egaa adraa waaqaa dhabaaf malee yaadaa malee olaa qalee mormaan kuta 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 kuta. Innaan amma Walii galanii? Barte isheenis. Dogoggorri koo guddaan maaloo dhugaattu reef naa galee maaloo dhugaattu naaf reef naa galee otoo shiroon hin jirre an akkamatti hin jiraadharee hangarra akkamitti hin jiraadharee. Akkasitti. Kanaafiyyuu waan qabaniin qaba dhaqu jedhanii muni waan ta'eef egaa namni waan qabu bultiin kan ijaaramte maa irratti akka jaalalamni? Jaalala irratti Utubaan bultii jaalala. Lukkuun bitamee, hoolaan bitamee, sangaan qalamee kun rakkina hin qabu. Okay, isiniin geeddarama moo? Gurbaa tokkotu bara haaraa kanatti fuudhaaf jaalallee isaa waammatee gaafata. Bareeddu waggaa 3 kaadhimaa taanee turree jirra. Amma garuu siin fuudha. Bara 2010 kanatti siin fuudha jennaan. Na fuutaa jetteen. Na fuutaa. Ee siin fuudha. Caatiin niif taaree jennaan. Ee nan dhiisa. Sigaaraan niif taa jetteen. Ee nan dhiisa sas. Dhugaatii alkoolii biiraa kana dhuguun niif taaree amma jennaan. Nan dhiisa siin jedhe sas jedhee. Feesbuukii kana footoo dubartootaa laaluun niif taa galgala galgala teessee watsaappii maal maal isa jedhan kana niif taaree jennaan. Nan dhiisa siin jedheen. Ishi kan biraa immoo maal dhiiftannaan sumaan hin dhiise. Isheenis tokko tokkoon hojii mana laachuu fi dhiistee ajajatti baay'iste. Waggaa haaraa kanatti namni akkasuma fuudhuu barbaada. Akka aadaa Oromootti akka aadaa keenyaatti gaafa fuudhan callisanii miti. Galanii maatii ofiitti himatu. Kanaaf gurbaan fuudhuu barbaadee durba argateetu galee abbaa isaatti himate. Papa, maa inni ilma koo? Waan sitti himuu barbaade jennaan. Natti himi maal rakkoo qaban abbaa keeti maal dhadhossi taree jennaan. Intala tokkoon argadhe fuudhuun barbaada. Gaariidha maaloo fuudhi fuudhi gaariidha. Kan eenyuti kanumaayyuu intalattiin jennaan. Elaa warra gama sana keessaa intala abbaa badhaasaa intala abbaa badhaasaa. Intala abbaa badhaasaa. Kottu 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 mucaa koo kottu kottu. Ilaame armee keetti himin malee mucayyoon kan kooti. Kan kooti. Gurbaan aaree ammas kan biraa barbaaddachuutti kee fuudhuma barbaada bara 2010 kanatti. Achi ammas deemee barbaaddatee sanyii isaanii qoratee nama guddaadhaa safuu beeku aadaa eegu jedhee baabaa ammas intala tokkoon argadhe egaa kana immoo waan itti jettuun ilaala jedhe. Intala eenyu jennaan kan abbaa barkeessaa. Abbaa barkeessaa isa kam? Isa ollaa abbaa milkeessaa. Abbaa barkeessaa isa ollaa abbaa milkeessaa. Kottu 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 mucaa koo dubbiin baddee kottu kottu mucaa koo. Ilaame afaan kee qabadhu. Bis jettee harmee keetti hin himin. Isheenis mucaa kooti. Lama akkas gara gamaa keessa dhaqee ammas sadaffaa argatee dhufe. Baabba kun isa xumuraati gaa. Ishee kanan fuudhu taanaan ani manuma kanaan hin taa'u kun isa xumuraati aaree kan eenyuti kottu kanatti mikaa abaluu ishee baruun barbaada jennaan. Intala abbaa dhugaasaa. Intala abbaa dhugaasaa kottu kottu kottu. Isheen immoo karraajiiti ishee. Isheen immoo isheen jalqaba dhalcheedha. Isheen kanaafi isheenis mucaa kooti dhiisi mucaa koo. Inaare amma harmee kootti muun qaba jedheen. Abbaa isaa taare mucaan. Harmee kootti muun qaba jedhee. Harmee kottu maal taate mucaa koo jennaan. Harmee laa intala abbaa baluun fuudha jennaan. Abbaa abbaan dhiisi mucayyoon kan kootii naan jedhee. Kan biraa hoo intala abbaa baluus nan fuudha jennaan isheenis kan kootii naan jedhee. Kottu kottu mee mucaa koo waan sitti hima kottu kottu mee waan sitti hima jettee ilaame atis hin dubbatin abbaa keetti malee sadan isaanii fuudhuu hin dandeessa siin immoo maaltu kan isaa godhee ittiin jettee wal fuudhuu hin dandeessu. Siin immoo maaltu kan isaa godhe? Ajaa'ibadha nama ajaa'iba. Innis kan isaa miti. Waa'ee har'a waa'ee fooniif shirootiin jalqabne. Fooniif shiroodhaan jalqabne. Fooniif shirootiin jalqabne. Gurbaa tokkotu na rakkisa. Yeroo hundumaa akka leencaa foonuma nyaata garuu takkaa kiiloonsaa ol hin deemu. Anaaf kaate fakkaata jedhi meeti buufi. Guyyaa tokko itti aareetanii ati maali waaqa mallee galateeffachuu qabda kiiloma tokko mallee dabaluu qabda jedhee itti aareen sirba tokko itti baase. Buddeen tokkoof walakkaa sallag godhee al takkaa hin furdatuun waa takkaa. Biddeen tokkoof walakkaa sallag godhee al takkaa hin furdatuun waa takkaa. Baaburri isaan dhaabbatu guyyaas ta'e halkanii biqilas midhaan baalas walirra yoo naqanii numa daakaa hundumaa ashaarollee haa ta'u gombisaan itti naquu mee addaan nuufa ba'u. Buddeen tokkoof walakkaa sallag godhee al takkaa hin furdatuun waa takkaa. Ganamaa fi galgalaas mureema nyaata foonii akka leencaati gurbaan gadi lixuuf shirooni huccuu liqimsee laata na yaachisee buseeni haa liqimsiifnu malee binnee qoricha loonii kanan baasee buseedha. Akkas naan jedhe ani immoo kan jedhe arraba kee yaa takkeeko yaa soba kee dheerinni isaa kara baataa caalee arrabni kee. Arraba kee yaa takkeeko yaa soba kee dheerinni isaa kara baatii caalee arrabni kee. Qallina koo na ilaale yaa soba kee istiikiniin kan na waamu oo innuu biddeen 10 nyaate yaa takkeeko arraba isaati kan coomu oo. Maddii kan saa kana laalte yaa soba kee chiikiin ijoollee dhaseeti oo. Maddii isaa toreedan baasu yaa takkeekoo inni akkoosaatti ba'eeti. Soba biddeen shan caala an biddeen shan caala nyaadhu yaa lammii koo sobee maqaa koo na baasa. Mootora saammoo na beeka mootora takkee na beeka yaa bolaa koo beenzilaaf naaf taatu kaasa. Galatooma. Galatooma. Warra baranaa kan warra bara egeree isin haa godhu.